Ati biraa ittiin fuudha musiba addaati bar. Musiba addaa jira. Wallahi musiibaa addaatu jira. Ah. Shamarran namoota if eeggadhaa. If eeggadhaa please yoo isin if eegganneen alatti wanni takka wanni roorroo isinirraa amma namni akkasitti isin rifatee wanni jiru hin jiru. Kun bar Namni kafalaa'ee jira. jaalibsaa dhiifama. Kuni bar amma ka fageenya irraa itti ergame qofa miti bar. Tokko mana kondominiyeemii appaartaamaa waliin bitan ka kaartaan waliin jiru suuraa amma maqaa isaan lameeniitiin kaartaan jiru jira Hamzaan ni beeka gaboota. Lama biyyuma dhuftee biyyumatti nikaa wal godhatanii garteemi itti fayyadamuudhaaf nama kanatti waan taheedha. Evidensii namoota gurguddaa akka artistoota keessaa akka Faraan Sulee fa'aadha warri manguddoo ture nama hedduu jira bar. Hamzaan waan kana guutuu quba qaba. Atis ibsaa quba qabda. Waan fageenya irraa qofa itti ergamee miti bar mana waliin bitatanii keessa jiraadhu. Waliin jireenya qabna jaanii walii kananii wal biraa deeman fageenya isiin irra jirtu irraa haartaa biraa fa'aa itti dalasiifachuu ni jiraa migaa. Haya. Sadarkaa kanatti bar haga hattaa manni sun hafee amma abbaa isiitu anaatu akkana maqaa jijjiirsee akkana godhe jechuudha. Waan dilaatu irratti isiin gaa dhuftee afaan isii irraa ni dubbatti guyyaa sitti himeetiin jira atileen uummata kanatti himi. Yaa guyyaa jummaadhaa jara keenya tokkoon keessan hin hafina. Dhufnee waan tana mee adda baafna. Si maal godhaa jiran si warningiin ni cufamte jara keenya. Komantiin ni cufamte. Warningi lammaffaa akkasii fide rakkoodha bara. Rakkoo akkam? Koppiliigii godhaa. Warningi lammaffaa si fideera. Barreeffama Hamzaa Hashim kana wanni na fakkaate achirraa gad deebisee mireen. Hamzaa Barreeffama Hamzaa. Bakka san na fakkaate wanni hin jaalatu si. No barreeffamni isaa yoo ta'e Hamzaadha yoo ta'e Hamzuma natti rakkoo Hamzaatiin an ja'a. Turee barra awwala. Yaa keettu. Hayya riipoostumaa fi qophiilee haa godhanii ni ka'a ammalleedha. Itti fufee amma dubbadhu hayyee. Aboo ana biraa Soo sani jara laal keenya akkam ni abbummaan beektaa? fedhe jaalatee Ibsaa jibbee maallaqa ibsaa namaa ana bira nyaatee. ibsaa sii miti ana biraan si laal. Okay. Waa'ee gartee mi fayyaati isuma no smoking waan jedhu sana waan ta'eef jecha warningi waa'ee fayyaatiin wal laallatti bakka ani isinirraa hin bu'aati taaptaap godhaaf mana mana ibsaa taaptaap godhaaf deebisa. Annin bu'a. Yalla ayyee. Soo jara keenya murtii guutoo guyyaa san wal agarraa guyyaa san wal dhageenya achumatti waan ta'us abbaa ta'es barattanii jara keenya obsan eeggadhaa. Namni hundi dhalatti roorusuu malee ka dhalaa tana itti dhiyaateetuma biyya alaa jirti je'ee irraa waa nyaatee achi kutu malee kan hagaa takka hin agarre. Takka dhiira teenya jechuudha. Keessafuu dhiirti biyyaa rabbii isin sodaadha. Amma waan takka takka ta'a Adaamaa tanattis deemu jirtus waa hedduu jira. Ta Finfinnee tanattis deemu jirtu. Keessafuu keessafuu namni jaarsa keessan biyya alaa wajjin jiraachaa jirtan murtii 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 kaadhu. Diyaaspooraa jechuun jaarsaaf jalaa qabdan. Jaarsa keessan bilaash biyyatti qajeelchitan waa hedduun harkaa isinii qaba. Waa hedduu waan akkaan garaa kana isin rorraasu jechuudha. Ati dullattittiin teesseti sa'aa saddeetin dalage maarree maarree itti halkanii guyyaa fiigdaa innis achiin fiigaa gandan laala takkaa mana sanin jaaree dhufa siin jaa waan inni godhee dhufu takka takka irraa quban qabdu jechuudha. Yaa haadha haadha eenyuti? Yaa haadha eenyuti? Ibsa ajaa'ibuma qabda akkam. Wallahi waan ta'u waan dhugaati. Eh? Yaa haadha eenyuti gaasii haadha Irmaan Imraan Kan diyaaspooraa jaalachuu hin qabnu jechuudha bar. Haadha Imraan immoo haadha maarreti amma bara biyya alaa tanatti bar waan bar waardaa bar Duba iPhone diyaaspooraan tokko sin fuudhan hanjaa ibsaa keenya ni heeruma. Qoy maal heerumtasi jaarti qaba. iPhonein akkatti Finfinnee fi Adaamaa keessa akka tokko qabu kun waardaa eessaa dhufe beektaati? Eessaa dhufe? iPhone kun bakka inni dhufe hin beektu ati. Amma jiru jiru biyyaa santu namaa dabree 200,000 fi 200,000 iPhone bitattee akkatti dhalaan maal daleedii fi dalagaa ishiitu hin beekan qabattee deemtiin jettee yaadda. Diyaaspooraa ergaafi. Diyaaspooraa illee hajaartii ilmaan qabusi manan jaarsa jee dhufee achii mana biraa jaarutti asitti. Kana quba qabdan isin. Ibsaa keenya badhalaan ni heddummattee barre dhiisi yaa ibsaa. Dhalaan heddummaatu dhaggeeffadha. Jaarsi kee dhaggeeffadhu an dhugaan itti sitti hima dhaggeeffadhus garragaxee qaallitti Ameerikaa jirtu. Tam Qaallitti silaa tam Austraaliyaa jirtu. jettum tam tam ishiin Ooy. Qo'ee isaanuu ni beekani. Qaallittii Ameerikaa jirtu, qaallittii Austraaliyaa jirtu, qaallittii Kanaadaa jirtu dhaggeeffadhu. Jaarsi kee waan inni dalagu jiru takka takka tan sitti hima dhaggeeffadhu. Jaalattee jibbitee jechuudha. Dhugaan jirtu fedhu kakadhee sitti hima tanan. Harkaan lafa qabadhee si jechuudha. Jaarsi kee takka mana Finfinneetti itti kireesseti mobaayila iPhone 17 itti ergee hoggaa simaddiidhaa maarree jee mee namaa du'e biyya taziyaan dhaqa jee achi ijaazaa bu'aa jechuudha. Kun waan irraa dhumaati. Dubbii dhugaa lafa jirtu jechuudha. Ati ilmaan keessa Isaan taa'ee nuuf haa bu'u maal rakkoo qabaree. Nuti warri lafa jiru yoo isa san hin buufanne maal goona? Waan taate jaarsa qabda dhaabi. Seetum waan namni wanni keessa seeni. Usii bultii ta'e keessa jiraadhu ati. Waan dhugaa haasa'u jira kun. Dhageesse? Kun waan dhugaati. Haasa'u San qabu lakkii jaarsa laalachuu eda. Arsiin laalachuu Akkam eda. godhu? Marqaa godhuu beektan? Marqaan gaa nuti akka beeknu marqaan dubartii Amma tokko haasa'u mudhii kiyya haasa'u lubbuu beeksiti qabu dhiira yoo lubbuu isa keessaan dhiisite. baasin. Haasa'u lubbuu qabu lubbuu keessaan baasin. Haasa'u lubbuu qabu lubbuu keessaan baasin. Aaminashii. Aaminashii yaa teenya Aaminashii teenya ta Awurooppaa jirtu na dhaggeeffadhu. Yaa Faaxumanashii Faaxumanashii teenya ta Ameerikaa jirtu na dhaggeeffadhu. Hmm? Yaa Asturaalenashii ta Asturaaliyaa jirtu na dhaggeeffadhu. Jaarsi kee maarree du'e maarree maarree ta'e dachii takka kaartan maarree ganda keenyaa manni irra diigamuu deema. Maarree sanis sirreessa jee amma amma oggo kara biyyaatti keessa si maddii murannaan takkaa hojii deemuu takkaa hojii deemuu takkaa ammoo hambisuu jaarsa kee biratti. iPhone'n akkatti dhalaan Finfinnee Adaamaa keessaa ol qabdu kun guutuun ka jaarsa keetiiti. Adaamaa keessaa Adaamaa keessaa baasii kaa ibsaa. Maal maal hin baasa? Adaamaa ati jaarsa keetu sii biti annan beeka maal hin baasa? Maaltu sii walitti fide tan usii taa'e Adaamaa keessa. Jaarsa kiyya suma kasumaan naa bite. Ee naas sii bite usii taa'e. Naas bultii diigi naas bultii diigi naas bultii diigi ayyee. Tana dubbii dhugaa abbaan fedhe hin kaanne jechuudha. Ani waan kana si namni kun maal dalagaan jaan bar saayiba kiyyaatti jira. Oo tana bar diyaasporaa tokko bu'e diyaasporaan kun eenyu abalu abalu kana nan beeka bar jaartii qaba. Maal godheef mana kireessee fe'ee asitti wanni itti asitti galtii bar si dhuga waanta. Namni kana qofaa miti namni online online ammas karaa irraa macarashaa karaa dhugaa jirtuun sintti mala dhaggeeffadha ammas. Faaxachi faaxochi jaarsa qabdan ta diyaaspooraa jechuu biyya alaa jirtan ammallee. Jaarsa keessan faaxeen akkanumatti huccuu qullaa dura baaftetuma kottu gaa bareedaa kottu itti seeni gaa kottu itti maarree teetteetuma kaameeraa isa irraa gayyaaftee qac viidiyoo waraabdee. Eh? James. Hmm? James jettiini. James jettee viidiyoo irraa waraabdee qac itti gooti. Gadin si lakkisa moo daftee waan akkanaa goota ni gootii jechuudha. Ni godhaa jechuudha. Ati yeroon tiyyaan mana keessaa taa'ete haaji si jaarsi kiyya kun Sammuun kan natti hajamuu didee kam si sammuun kana jaarsa kiyya kana fadhii maaltu irraa kute nyaata kana nyaata irraa qaqqayyarmee sitti nafneeti vitaamin goota maarree goota inni harkaan if shukkumsiisu jirti irraa fixxee jirti ati waan guggugaa hafe wallaahi naan fixate inni asirraa Ameerika irraa Itoophiyaatti bum Ameerika Austraaliyaa irraa Itoophiyaatti bum godhaa jira inni asii fagootti dhukaasu jira jala yoo marga. Eh? Suudii yoo asitti hin dhaga'amne ta'e Itoophiyaa numaa qacacaa. Tamme Homaa naa kennee jira. Doolaara 300 si erga naan jedhe. Okay. Amma laal baatiin tun dhumattee guyyaa 15 qofa siifoo. Ishi ishi. Dhaammadu uummata uummata achi achi siifoo teenya siifoo teenya ijoo kanatti. Guys namni 500 fi wayii kun ka jirtanu billaa alaykum rabbiin argitee caarraa keerii isaaf haa banu. Sababaa isaatii namni chaalenjii baay'ee naa kennuu jira. Rabbumaa jedhaatii na gargaaraa fooloo godhaanii 1 million haa seenu. Haala isinii danda'amu viidiyoo zaatii an dalaguu irratti duwit naa godhaati. Riippoostii illee naa toshaa. Hin tuuffatinaa wallahi anaaf qarshiin 100,000 kun ilmaan kophaa kiyya guddisaa biyaansi kiraa barumsa isaanii kabaatii lamaa imanaa cuftii na cinaa dhaabbadhaa isiniin jedha. Baqa afaan Amaariffaatiin dalaga boru inshaallah atillee diwit naa godhi ishee. Baay'ee.